Nama seeggaa irra dhawatan illee addaan hin beekan uummanni kun. Wallaahi uummata isiniin kun numa jasbaadha wallaahi billaahi. Na aarstan gis takka takka warri Ameerikaa fi Kanaadaa fi biyya biroo jirtan kun. Irra guddaan sanuu Ameerikaan illee wayyaadha. Huh? Mee nama seeggaa irra dhawatanii. Mee namni seeggaa irra dhawatan nama akka keenyaa kana warra tiktokara saayii deemee afur as gubbar seeggaa ofirraa dhawanii. Ee bara. Itti. Bar sagaleedhaan isin beeyna nuti. Hogu isin nu wajjin haasoftan misenjeraan bilbiltanii sagaleedhaan isin beeyna akkaataa isin waan isin keessa jirtan. Dhalaa baradhaa dur dursoo addaan obboleeyyan kiyya. Ummata jazbaa warri Ameerikaa dheeyxan kun ummata warra biyya Arabaa kanaa isinirra wayyaa dheeyxan. Wallaahi laziim edaa warra biyya ijoolleen biyya Arabaa jirtu daan isinirra faranjiidha. Hiiga. Wallaahi laziim ijoolleen biyya Arabaa jirtu akka isinirra faranjii taatee hubanne amma nuti. Wanni nuti itti hubanne ijoolleen biyya Arabaa jirtu seeggaan beeytu haa. Hin beeytu seeggaa. Isintu irra ummata baalagee ta'uu keessan isin agara warri biyya Arabaa bartan ni fudhatan ni katanarraa maallaqni maal ja'a. Ka Ameerikaa kun seeggaadhaaf dhalaa feemasa seeggaadhaa barbaada. Dhalaa feemasaa isin seeggaadhaan barbaaddan istaandaardii eeggadhaa deemaa kaa bar sadarkaadhaan deema namni ni. Tachi si bira jirtu eef irraa dhoysisi tachi si bira jirtu si bira kaluu jirtu san. Nuti laakiin warri biyya fagoo jirru harmallummaan dhiiga nu seentee qaama keessaa nu taphatu jirti nuti. Namni harmallummaa baree namni afa mi'aa lubbuu teetii barta. Facfaciinsaan jiini qaama keenyaa xahara qabna ganama gizee hirribaa kan wallahi gammadaatiin kan amma haati faatee afaan salamaatiin bulatti gis takka takka sheexanni sireerraa na darbeetiin lafatti farka fa'aatti. Osoo amma heerumtee ilmoo dhaltee jiraatte ilmoo sitti wajjin sireerra rafti sheexanni lafatti siin darbu. Nuti amma heerumne ilmoo dhalle warra miira keessa naquu dandeessan sanii miti nuti. Dhugaa rabbi warra keessaan nambara nu ergitanii akka tasaa harkattanii miseenjeraa nu bilbiltan nuti dhalaa miseenjera keessa bulchan sanii miti. Beektanii wanni isin hin wallaalle nuti takka takka waan isin osuggus nuti isin nu wajji haasoftan sagalee teessan irratti isin beekna nuti maaliif salaxxanne haa salaxxanne amata elloon amata diidam keessaa baanee baramma nuti. Ijoollee xixiqqishoo amma amata 5 amata 15 amata 16 guutte nu seetanii bilbilaan kachalif godhaan bulina nuti onlaayinii irratti isin baafna boru. Wallaahi billaahi. Ni nama keenya jenneetuma hayyee meeqoo jennee xiqqishoo wallaahi laziim isinirra nuti kana sammuu qabaan warra Ameerikaa dhaqee bara warra sammuu qabu seena nuti dan qafoodhaan si qafoodhaan si sichi hafne dan ummata qafoo. Ummata qafoo mataan isaanii qafoota sichi hafne ummata sammuu qabu seene dan nuti duraa warra Ameerikaa fi Kanaadaa jiru kan qafoo. Halkan miira keessa nu naqaa nu nuhi warri miira keessa seenu sammee bar namni sadarkaadhaan deemaa jara keenya istaandaardii eeggachaa. Usaniituma miseenjaraan halkan jedhanii haaso ee bar haasoo keessa irratti sin beekne haasoo sin haasoo irratti aboonuma salaxxanne. Nuti warra kana koorsii fudhate kanaa miti baroorri isin barbaaddatanii miira keessa bulchuu qabu warra koorsii hin qabne ijoollee amma 18 amata 19 17 ijoollee amma moobaayila warri booyanii boochee ijoolleen moobaayila haadhaa fi abbaan harka guuran. Sani silaa ta'e isin miira keessa galchitan malee takka ta'e nyaata na ta'a alanshitee waa hunda fixxee teessu tana harmallummaan dhiiga nu seentee qaamni bacbacu nu hin jiru jaarsi ganama ka'ee faxaran akka nu hin jiru jaarsaa ittiin buna dhaabaan hin jiru inumaa namaan nu dhaabaa hookaa nuti ijoollee ijoollee kushinaa seentee ammicoon tiyyamma shaayii naa dhaabdee waxii waan inni godhe oowwiftee natti as kenniti. Nyaadhee liqim godhetumaan achiin gachiise fiifu hormatee jaarsatee fiifu anummaanuu jaarsatee. Eh anuu jaarsatee bar jaarsuma akkuma jaarsatti ni feegaa waxii gis takka guun godhe ni oowwistii ni fiddi waan yeroo qabbanaa immoo waan oowwituudha nyaanna. Addii kalee warra Ameerikaa fi Kanaadaa jirtan nuti beenu tokko nama akka keenyaa kana namni isin miira keessa bulchuu barbaadda rabbi rasuuli jaa. Warri harmallummaan dhiiga seente qubaan firraa reeyna. Maaluma jara keenya uummanni seeggaa qofa ta'ee jira uummanni seeggaa dhume obboleeyyan kiyya. Warabbal kaaba uummanni seeggaa ta'e kajaartii mana keessaa qabullee makiinaa keessa taa'e haja jaartiin illee dalaga biiziidha yeroo hundas taphachiisuu hin dandeessu. Wallaahi laziim hogguu waan san dubbatte jala kanaa sin arrabsine akkana muxuqii nama haqa warri seeggaa ofirraa dhahu warrummaan koomantii jala waan badduu barreessatan wal beeynaan arraban qabdu. Wal beeynaan arraban qabdu. Wal beeyna warrummaan qaceello shile birki birkitti isin beeyna halkan miira keessa warri nama bulchuu feetan jala kanaa nama arrabsitan maaliifi maa tuqamti madaan teessan san akkami madaan madaan hogguu tuqame abbaan fedhe bar madaan isaa hogguu tuqame ni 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 dubbata. Hattuu bira dhaabbadhu hattuu jeeme hanga inni siin lolu agarta. Sharmuuxa bira dhaabbadhu sharmuuxa jeeme hanga sharmuunni san ifin rifattee gara galtee si ilaaltu maaltu siin ga'e sharmuuxummaa siin jetti maaliif hojii sii waan taateef hamaa jettaati. Namni waan san irratti hin beekne cal jee dhaabbata cal jee deema abbaan fedhe abbaan fedhe si waan fedhe yoo haasawaa oole namni sanirraa bilisa waan nama arrabsee jala kana deddeemee waa jiruuf hin qabu. Warra jala kana deemanii koomantiidhaan kataban hundinuu dhalaanis taalkan quba fi guuraa bultu. Taalkan khiyaar fi guuraa bultu. Nuti warra akkasii sanii miti. Warrumas jala deemanii astagfirullah Allah a'uuzu billahi Allah safuu eeggadhu warruma jiru kanaa halkan waan bulu bula dhugaa rabbi sanitti ha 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 jechaa bula moobaayila achi kaayanii. Akka waan qubna garii barsanuu moobaayila irratti as qabee bar isii moobaayila isin beeyna. Way baluu tiyya bareedduu tiyya takkittii tiyya baran si jaaladha ansi malee hin fuudhu ta fuudhaan doorsisan san nuhi nuti fuudhaa garree alanshinee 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 arsi dabarsinee mi'aarraa finnee tuu jennee tufnee jirra fuudhaan nu doorsistanii nu seegaan nu ofirraa dhooytanii numan jirre wanni san. Online irratti isin ol baasuu nuti hanga ammaan tana ammoo isin kabajnee isin kabajnee isin kabajnee osne. Amiira nan cinqin atilleen nan cinqin TikTok kana naa qaba. TikTok kana naa qaba. Moobaayila tana naa qaba. Naan erginaa waan takka. TikTok kun kiyya, moobaayilli kun kiyya, intarneetni kiyya, manneen keessa taa'u kiyya, hojiin dalagadhu kiyya, haasoo na anaasoo afaan kun kiyya. Afaan kana namarraa kontirata fudhadhee nu dhaabbadhu afaan kana kontirata nurraa fudhatte obbolee waan kana hin haasoo hin dhaabbadhu jee namni irraa fudhachuu danda'u hin jiru. Mirgaan qaba mana kiyya keessa taa'u wanni inni nama jibbee hanga an takkaa follow namaa deebisee hin beeku. Amma nama meeqaaf hin deebisisa. Irraa hin deeffadha akka jirutti amma nama meeqaaf hin follow deebise nama 340f hin follow deebise akka jirutti irraa deeffadha. Maaliif akka dursanittiin akkaan fedhe haasa'uu barbaada. Maanni haqanyaal eenyuun na beeka. Ijoollee biyyatti jaatu hatta block jedhaan isaan galchan akkasaa waa'ee nan haasa'u nan dhageenye. Kanaafuu warra seeggaadhaa seeggaa qaceellotti hin dubbadha. Arrallee ta'e borullee ta'e iftaanillee ta'e. Ana qofaa miti guruppiidhaan isinitti asii hodhataa ganaa guruppii ijaarrannee. Halkan miira keessa bulanii si fuudha si malee fuudhu. Hayii fuudhaaf gaggaba qaban eenyu isiniin jedhe. Sanuufi warri fuudhaa gaggaba qabu san bar hin beektan isin. Nuti immoo fuudha jibbinee tattaa'u jirra harmallummaa ilmaan horree ilmaan lama sadii horree jirra. Ana amma ijoollee sadiin qaba dhugatti guddoodhaatti ana malee lameen niin fidadha deemee ijoollee lameenis. Ijoollee sadiin qaba. Mucayyoon xiyya ganama kana gibbii irraa masaatee waxiin oowwiftee meeshaan irraa alagga guurtee gibbii massaannee tottolfannee mana massaannee taa'u jira. Harmallummaan hangas takka dhiiga keessa nu seette hogguu jaarsi jiru mana keessa taa'u jira. Ni salamte isa bira ciiste taanaan kaafatee umustichi garagalchuu. Dhaqdhaq si godhaa bulu halkan. Guyyaas taanaan xiqqishuma kana diddibattee maal jettee si biran ta'e dhaq. Ala jaartiin tiyya naa bareeddi jee qalbii isaa faa godheef biran ta'a. Ala salmaata barbaadde suma gubbaa abbaa. Hinji warra seeggaadhaati immoo warri jala teessanii dullatti jetta warri nuti seeggaa isin dinne bikkayyuu seeggaa isin jalaa dinnee jira. Dullatti maali jetta nu jala tetteessan no dhugaa jirtu dubbanna. Mee dhugaan jirtu hin jirtu mee warri jetta mee wanni kun hin jiru warri jetta mee lakkoofsa tokko barreessa. Mee dhugaadha dubbachuu jirtaa wanni kun ni deemu jira addunyaarra warri jetta mee lakkoofsa lama naa barreessa. Seeggaan hin jiru warri jetta lakkoofsa tokko. Warra seeggaan mataa garagalcheetta wallaahi laziim bar siin fuudhaan nu doorsanii mi'aati jira. Anaa si fuudha abshiir mataa kiyya gubbaadha anaa jaartii si godhata. Nuhi namni akkas jedhaniinsa. Nuu miti bar ni dogongoran malee ijoollee xixiqqishoo amma 15 16 17 taate. Ijoollee xixiqqishoodha takkas jedhanii sassaban 15 fi ijoollee amma 16 nuti warra heerumnee alanshinee bultii waan isiin taate adda barree tuufne firra. Arra nuti fuudhaan nu doorsisanii seeggaa hayii. Gaafa seeggaa firra dhoyna kaa dubbu miciyyoo san ijoollee hanqamma dura seeggaa irraa dhoonu wallaahi lazii mijaadhaan itti qabadha warra seeggaa firraa dhoysisisan. Warra akka keenyaa warra umrii mana 20 keessaa baatee mana 30 seentee an hamma haadha ilmaan sadiiti guddoon kunooti xixiqqoon lameenis ijoolleen dhiiraa Itoophiyaa jirti deemeetiin fidadha. Ijoollee tiyya ta dhiiraatillee gatteessee meeshaa dhiquu beekti ijoolleen tiyya. Hayaagaa. Amma nuti nama kana kan miciyyoo tiyya wajjin rafuu miciyyoo tiyya wajjin garaa jala ol kaa'annee rafnu seeggaa ofirraa na dhooysisani. Hayawii. Anaaf si fuudha heerumaaf gaggaba qaban eenyu isiniin jee. Nuti feemasummaa ol baanee TikTok irraa barbar jechuudhaaf haraaraa qabna dhugaan isinii hima. An TikTok irraa ol bahee akkaan fedhee baxaraqachuuf. Warri sharmuuxa jettan seegga. Warri as jalaa waan hamtuu barreessu guutu seegga. Warra seeggaan didamee as jala taa'ee nu arrabsu jira isin beekna. Hin jirtu seeggaan isin qubaan firraa nu dho'isiftan. Asirra tatteessanii. Seeggaan isin halkan quba ofin nu guursisaa bultan san numan jirre san beeka. Hog mis bar sanuu gaata nambara keenya bar hin qabu namni irra guddaan akka tasan miseenjara nu nu harkatanii akka tasatti hogguun jalaa kaase bar baran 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 fadhiin sii qabu silaa agarte wallaahi si fuudhuun barbaada. Hay fuudhaaf gaggaba qabanii isin hin jaani. Fuudha agarree bar alanshinee alanshinee tufnee armallummaa jaarsa keenyaanis nu mashruufin maarii teenyaan kulliif goone waraquma harkarra nuu kaa'ee damma kadhachuu jira dhiira. Mashruufa illee hin barbaannu. Makka dhiiratti hin dalagee mashruufa mana kiyya. Yoo mana kiyya mashruufne isaan mashruuf. Tak faxara laaqana hiraata maksasa danda'annee nyaannee wanni takka irraa achi nu taa'uudha qabdi. Taqammaacii waxqishi jiraachuun dirqama siiti. Kan hunda qaraatii ijoollee qaraatii tana kafalee ta Itoophiyaatitti illee maallaqa ergee Nyaannee dhuynee waan bareedduu halluuna guyyuu jummataa waan babbareedduu waan jaarsaa fi jaartiin maraka godhatanii godhadhe inu aninumaa nama taa'inaan jiru ni naaraawu. Hayyee gaa duuba amma seeggaa mataa nu garagalchanii obboleeyyan kiyya nuti seeggaadhaaf tiiktook irratti isin ba'an. Anfaan amma an barsiiftuu malee nama arrabsituu miti. Amma Arabee fi naanaatii fi kana keessa nama hina. Isaan amma warra nama arrabsu, warra ganda gandan nama arrabsu gandummaadhaan gandummaan qabduti. Yoo re'een afaan beektes dhuftee salmaata barachuu, lukkuunis barachuu mirga qabdi gizee nan barsiisu sanitti arrabsituudha miti an barsiiftuudha. Ka jaartii teessanii wajjin akkaataa afaan itti wal ta'uu wallaaltan koottaa na bira. Jaartii osoo giiftii takkan kaniniif waan takkan kaniniif kanuma qullaa harka rarraafatee bahee jaartii guyyoo akka nama namaa keessa jechaa oolte galgala irratti hin ba'a. Giiftii waan takka takka fiddee fi gammachiisuudha qabda jaartii ta'e akkanuma nagee fayyaan irra ba'a. Waa hogganaa bar waan takka osoo isin hin barsiisin bar kadirmattuudha keessaa dhaabbadhu naan jee. Wallaahi billaahi. Kanaafuu warri Ameerikaa jirtan warri Kanaadaa jirtan nuti warra seeggaatii miti. Nuti namoota seeggaa ofirraa dhooysisan sanii miti. Warra seeggaa irraa dhawan sanii miti telefoona. Asirra TikTok irratti ol baanee dubbanne ofirraa facaafanne gaafa fixanne sumaan gachiifne hirriba keenyatti. Dalageetiin dalaga irraa galeetiin liivii isin seena. Mashruufa ilmaan kiyyaa dalagee mashruufa mana kiyyaa gabbee dalagadhee dhufee. Akkasittiin isin yoo